4,800,000 dhalaa yogguu dhiira caalte, 4,800,000 dhalaa dhiira hamtuu isii haana fuudhuu deema booda. Shamarranii. Yogguu san eenyu guddataa dhufu jira hawaasa keessatti? Shamarrani. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan kana waan beekuuf waan kana karaa kana karaa godhe. Siqaa qaba, iimaana qaba. Kubbaa si galcha malee kubbaatti hin galchan ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Abaa Jandal jaanii radiyallahu anhu amanee ergamaa Rabbi dhufee, yeroo san ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam, ergamaa Rabbi yeroo ni deebise biyya Makkatti akka deemu godhame, li'annaa sharti tanaatu jira. Akka isaan na fattananiif yaa ergamaa Rabbii, yaa sahaabota na gad deebistanii haala jiruun gad deebi'e. Waan silaa aadii waliin gala san aadii diigan jechuudha. Odoo ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam aadii takka irraa hin diigine. Nama yoo aadii namaa seenes aadii namaa guutu. Hattaa nama amantii hin qabneef illee nama aadii guutu ergamaan Rabbii alayhi wassalaam. Laakiin raachi bishaan gubbaa taa'u osoo san hubatin waa je'een. An cufatu fuusan cufatu gad deebi'e malee wanni ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam itti himu takka illee hin. أمي حياتي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hayaata isaa keessatti akkamitti waliin deeme xilaata isaatii waliin haa laallu. Gaafa sulhee Hudaybiyaa, gaafa ummanni sahaabaa fi ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam Makka xawaafuuf yogguu dhufan, biyya Makkatti yogguu gad deebi'an dhufan, ummanni Qureeshii ni deebisan, hin dheexin seentan jedhanii. Yeroo san Usmaan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam ergee, seenaan dheertuudha, bikka barbaadu irraa fudhadha. Usmaan du'ee jechuu yeroo dhagahan, sahaabaan hundi ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam ahdii seentee fi lolarraa akka Usmaan eega achitti du'e irraan deebinuu jaanii ahdii seenaniif ergamaa Rabbiitiif alayhi salaatu wassalaam. Rabbilleen Qur'aana buusee jara san faarsa jechuudha. Warreen muka jalatti ergamaa Rabbiitiif ahdii seene. Jeynummaa san qaban, laakiin yeroo Usmaan jiraachuu beekan booda sulhii Hudaybiyaa dhufte. Yoo jeynummaadhaa silaa lolaa ka'an, laakiin Usmaan nagee lubbuun jiraachuu beeynaan lolli san dhaabbate. Maal je'anii walii sulhii seenan ummanni Qureeshiitii fi ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam? Bikka kana sirrinnaa dhageeffadha. Dubbii ajaa'ibaati. Yoo jeynummaas isinii tuqe sodaafiif akkan qeebalin lolaafuu qophaawan kasee fi bichaa qaban koslaa waraana huccuu waraanaatii fi waraana waan waraanni barbaadamu guututti hin qabne jechuudha. Yoo jeynummaati. Yeroo san warri silaa walii galteedhaaf dhufe maal jaanii irra kaayan? Nama nu birarraa gara kee dhufe nuuf gad deebistaa jaaniin. Dhagee liqitti. Nama immoo si birarraa nu bira dhufe siif hin deebisnu jaaniin. Nama si birarraa nu bira dhufe siif hin amanee jechuudha. Isliminnaa osoo qabuu gara silaa Qureeshitti ka deebi'u yoo ta'e sitti hin deebisnu. Yoo immoo Qureeshirraa gara isliminnaa dhufe nuuf deebistaa jaaniin. Shuuf, bikka tana ilaalle. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam beekaa nama istiraateejiidha. Nama yeroo istiraateejii jechuun nama waan amata 5 ol waa barreessee namaa kaa'uu danda'u istiraateejii hogguu jaan. Waan biyyi tun ama 20 maal ta'uu qabdi, ama 10 keessa maal ta'uu qabdi, ama 30 keessa maal ta'uu qabdi nama jechuu danda'u jechuudha. Laakiin booda waan dhufuu deemu nama xiinxalee lafaa qabu. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam haya jee qeebaleef. Maaf namni isliminnaa mi'ooytuu tana lakkisee dura achi dhaqu tokkoffaa nuun jiru dura. Sahaabaa isaa beeka ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ka lammaffaa nama san waan itti haajamaniif hin jiru jechuudha. So nama san waan itti haajamuuf hin jiru namni. Kalam isaanirraa immoo ka dhufe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni beeka iimaana isaanii, Rabbiin gaaf tokko karaa godhu ta'aaf jechuudha. Siqaa qaba, iimaana qaba. Kubbaa si galcha malee kubbaatti hin galchan ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Booda waan dhufuu taa'u ni beeka. Aadii tana nama diiguu taa'us ni beeka. Akka waatti namaa wajjin walii galanis ni beeka ergamaan Rabbii. Irra guddaan fanniidha. Kitaabban hedduu barreeffamee jira. Ar-Rasuulul Qaa'id, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam duree ta'uu keessatti ergamaan Rabbii ittiin dhufuu ta'a rakkoo jalaan fixu. Tanaaf yeroo sulhee Hudaybiyaa san keessatti yeroo itti dhufan haala kana irratti waliif galan. Abaa Jandal jedhanii radiyallahu anhu amanee ergamaa Rabbii dhufee, yeroo san ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam, ergamaa Rabbii yeroo i deebise biyya Makkatti akka deebi'u godhame, li'annaa sharxi tanaatu jira. Akka isaan na fattananiif yaa ergamaa Rabbii, yaa sahaabota na gad deebistanii haala jiruun gad deebi'e. Laakiin tura keessa dubbiin deemtee deemtee jarrummaan silaa aadii waliin gala san aadii diigan jechuudha. Odoo ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam aadii takka irraa hin diiginitti. Nama yoo aadii namaa seenes aadii namaa guutu. Hattaa nama amantii hin qabneef illee nama aadii guutu ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Laakiin raachi bishaan gubbaa taa'u osoo san hubatin waa je'een. An cufa tufuu san cufuma gad deebi'e malee wanni ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam itti miru takka illee hin jiru. Imaana keenya laaluuf Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nama jo'u bar wanni kun waan sanii fi maarree fi jee nama jo'uu fi nama haqiiqa dubbii tana laalee gargar baasu nama jo'u Rabbiin gargar laaluu deema jechuudha. Nama adda filuu deema wallaalee osoo hin tahin ikhtibaara fatanaadha jechuudha. Hangam takka ergamaa Rabbii jaalattaa if laaluuf as keessatti if laali, if gaafadhu, if bari. Ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam nama akkasitti aadii namaa guuturraa. Mee ulamaan garbii yookaan weestarnii maal jaan ergamaa Rabbiirraa faarsuu isaa keessatti? Joorji Barnaand Show kan jaamu inni kun nama akkaan beekamaati. Ingiliizi keessatti yeroo dur keessa nama akkaan beekamaati. Nama kitaaba hedduu barreesse. Nama waa'ee wallaalummaatii fi gaarummaas gargar baasee irraa dubbachuu danda'u takka. Seena haasoo dheeraa keessatti jecha takka maal jee, odoo rakkoo aalama arraa keessa jirtu kana odoo ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam dhufee je, li'annaa isaan Muhammad jaaniin, odoo dhufee rakkoon aalama kana hundaatu silaa arra ni hiikkatti je. Nama islaamaatiif kan haja'u jiru, nama lammii Ingiliiz, nama jabaa seenaa maqaa kanaan gaafadha jechaan ni harkattanii. Odoo rakkoon aalamni arra irra jiru, rakkoon aalamni arra harkaa qabu sama duratti hiika jeemi, odoo isaa bodaatuun ga'een jechuun laal sama duratti hiikaa jee jechuudha, ni hiika jee jechuudha. Akkasumatti lammii nama adabaan beekame kan kitaaba Annafsul Bashariyyaa jedhu ha qabu, lubbuu ilma namaa, xabi'aa ilma namaa jee ha baase, Tolostii kan jaamu, Leef Tolostii kan jaamu, bara 1828 irraa hanga bara 1910tti nama adiibaan beekamu. Adiiba jechuun nama katabbii waa'ee adabaa, namni kun adaba akkamii qabaachuu qaba. Baay'ee as keessatti rakkoo nuti qabnu irraa adaba akka hawaasatti irrinaa keessan nu jira. Laakiin nama adabaan beekamu, adaba yaani nama fanni adabaatiin beekamu jechuudha. Kitaaban hedduutti barreesse. San keessaa fannul nafsul basharii jee barreesse jechuudha. Lubbuu ilma namaa maal fakkaatti adaba keessatti waan jiru keessa barreesse. Maal jee? Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam itti dhaaddachuudhaan silaa numa gahaa jee. Itti dhaaddatamuudhaaf, isa dhaaddachuudhaaf namni silaa numa gahaa jee. Maaliif jennaan nama xiqqaataa lafa keessaa ol baasee. Karaa silaa sheyxaanni barbaadu jara akka deeman san jara san ol fuudhee hulaa bahiinsaa namni ittiin bahu karaa gaarii karaa ol ka'iinsaa isaanii bijjeessee jedhe. Dhaaddannaaf isaafuu numa gahaa isaan dhaaddachuun numa gahaa jedhe. Namni kun nama islaamaati miti beekaa. Baranni keessattis nama cimaa ta'e kitaaba barreessa laala. Seenaa laala. Itti dhaaddachuudhaaf numa gaha jee Muhammad. Isaan dhaaddachuudhaaf. Isaan akka personally namoota tokko succeed ta'e tokko jiruu takka lafaa succeed ta'e tokko yaadanii. Namatti dhaaddatan ta'uudhaaf namatti dhaaddatan ta'uudhaaf numa gaha jee islaamummaanu odoo nama biraaf irraa lakkifne jechuu bara. Nama rakkoo keessa jiru rakkoo san keessaa baasee sadarkaa kabajaa sagartaa ol fuudhumatti jara san kaayee jee. Kana anaa miti muslimaa miti hajoo jiru kun. Mahatma Gaandii ni beektan nama biyya Hindii Ingiliizii irraa bilisoomse. Isa kana afaan nama hedduu beeka jedheetiin yaada. Sahiifa irratti yookaan ammoo gaazexaan takka yeroo isa gaafatu maal jedhee deebiseef. Jecha ajaa'ibaa jee. Jechi namni muslimaa garii ergamaa rabbii akkattuu wassafne jee. Maal jee ergamaa rabbi irraa alayhi salaatu wassalaam. Isliminnaan inni dhufeen jee. أن السيف لم يكن وسيلة التي من خلالها اكتسب الإسلام مكانته جي. إسلمنان تون سيفي تكا وسيلة قدتي أبليتو لوليتو لولا خرا قدتي صدركا تكا فلان يجي إسلمنان تون. نمني أكنا وصف دبين دبي لافزم دبيخا خرا صدركا تكا تجاهن سيفين أفنا جي إسلمنان تون. خرا خرا أبلي في ربشة في دبي واني خران قدن sadarkaa argachuudhaaf islaminnaanii jee. Wanni sadarkaa kana guddaa kanneef isliminnaa tana jiddugalatti basaaxaa godhee fiduu isaati jaan. Jechuun amantii durirra amantiin isliminnaa tun laaftuu tahuu laaftumatti akka ati qeebaltu godhuudha tanaatu tokkoffaa godhee jee. Lammaffaan jee ikhlaasa ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam qabuu fi hariiroon isaa fi rabbi jidduu jirtu jabaachuurraa sadarkaa tana gahuu dandeenya gahee jee. Qabxiin sadaffaa siqaa lubbuu isa qabuu fi sahaabaa wajjiin jiru kana qabuutu sadarkaa isa gahee jee. Mee eenyu akkana wassafe? Ulamaa'ii kamirraa dhageessan wasfii kana nama xiqqoo nama takkaa lamaan arkeen harar xiqqoo wasfii bareeche jechuudha. Hangaan laale keessatti. لأنها رجان أدوين خيسي به الرجبا نما خان الريتو أتوان سلامة تاتي يو رقاباتي سلمنا فوان تاتي رقاباتي يچو دندهم لكن نمني سلمنا انقبني نمني ستن أمن رقابه فين هنگم تكير جمال ربي عليه الصلاة والسلام نما حقاته نما قرسيس نما برابرت درانو تني بينا يچو صدفا كزجي maal jee boodarra wayyaa sheenaatiyya jee hayaata kiyya keessatti silaa juz'ii yookaan ammoo seenaa lammadaa takka odoon barachuu danda'e waa hedduu takkaan irraa bara nama silaa hayaata isaa keessa seenaa guddaa dalaga kana jee. Ni gaabbeef seenaa isaa baratee waan guddaa takka irraa barachuudha gaabbe. Sarichi immoo kophelleen fuula isaa dha'uu jibbitu immoo kitaaba abaluun barreessee jee lafa kaa'e. Itti dhufna namni ergamaa rabbii arrabsu nama meeqaa itti dhufna inshaa Allah. Garbii akkana jetti jechuun weestarnii fi Ameerikaa fi warri silaa Ingilizii keessa jiraatu gurguddaan nama sammuu qabu akkanatti ergamaa rabbii wasafe alayhi salaatu wassalaam. Qabxiin afuraffaa hojii laallu rakkoo ergamaa rabbi irra gahe mee waliin haa laallu. Wani kana fudhadheef wanni kun bu'aa qaba wanni kana fudhadheef ergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaam nabiyyoota biraa waliin alayhimu salaam wal qabsiisuudhaaf. Ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam hayaata isaa keessatti jiruu isaa keessatti reefu dubbannee jira nama ilmaan 7 qabu jenne. Wanni isarraa barannu abbummaadha isarraa barannu. Laakiin faallaa kanaatiin nabiillaa Isaa alayhi salaam abbummaa irraa barachuu hin dandeenyu li'annahaa hin fuune ilmoo hin qabu jechuudha. Akkamitti abbaan ilmoo wajjin deemaa, akkamitti abbaan ilmoo fi jaalataa, Akkamitti abbaa yeroo ilmaan isaa ija isaa duraa dhabe gara aakhiraa deeman hangam takka booyaa eenyurraa baranna? Ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Gaafa Ibraahim ilmi isaa ergamaa Rabbirraa alayhi salaatu wassalaam duniyaa tanarraa godaanan, ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi ijji isaa haala boochuun, ijji isaa haala dhangalaaftuun jee, "Yaa Ibraahim, innal ayna tadma," ijji ni boochi yaa Ibraahimoo, ijji immoo ni boochi, garuu immoo nuti waan jennu waan Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nurraa jaalatu malee hin jennu jedhe. Li'annaa nama abbaa ta'ee beekam katan ilmoo ta'e yeroo ati ijaan agartu duniyaa tanarraa si biraa deemte haala ijji tee boochoon, laakiin ammoo qalbiin kee hidhaadha Rabbirra. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, "Yaa Ibraahim, nuti waan jennu waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jaalachiisu malee," jedhe. Kana rakkoo isarra geesse xiqqoo miti. Ilmaan isaa guutuu osoo hayaataan jiruu biraa deeman, laakiin ammoo hariiroon isaa Rabbii hojii takkaa hiikamtee hin beektu. Takkaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gargar bahee hin beeku ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi. Kana hayaan isaa kana ture. Nama yoo rakkatees rakkoo isaa san yeroo hunda Rabbii wajjin walii hidhee Rabbii wajjin furu ture ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi. Ergamaan Rabbii abbummaa isarraa baranna. Nama birarraa hanga isarraa baru nama birarraa baruu hin dandeenyu. Lammaffaa, yeroo inni Xaa'if dhaqe hawaasa keessatti, yeroo ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hayaata sahaabaa, yeroo osoo sahaabaan dillisan hin ergaminiif, yeroo Makka keessa jiraachuu ture san, yeroo ummanni Makkaa jibbee firraa fageesse san, yeroo biyya Xaa'if dhaqu ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam kamaal jedhu ture? Ummanni isaa yeroo isa baase warri Xaa'if ammoo dhagaan tumuu ture. Dhagaadhaan itti bahanii maraataa fi ijoollee itti gadhiisanii dhagaan tumuu turan ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Laakiin ergamaan Rabbii hawaasummaa waan qabuuf, nama waan jaalatuuf, ilma namaa kana qaceelloo isaa waan jaalatuuf, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam ka yaaddahu ture. Ilmi namaa tokko yeroo kara badii dalagee gara ibidda jahannam deemu ka yaaddahu ture. Ilmi namaa yeroo kheyrii dalagee gara jannataa deemu ka fuulli isaa ifu ture ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kaana ergamaan Rabbii akkas ture alayhi salaatu wassalaam. Yeroo biyya Xaa'if san keessa dhagaan tuman, yeroo maraataa fi ijoolleen ariyan, laakiin ergamaan Rabbii yeroo gargaarsa Rabbirraa dhufe, gargaarsi maleekaan cufti dhufanii hagaaraatiis attaa Jibriiliis, "Yaa Muhammad, Rabbiin sitti nu erge, waan feeteen nu ajaji, jara akkana si godhe kana ni dhabamsiifnaa," jaaniin jechuudha. Ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam bikka kana keessa laali. Hangam takka akka hawaasa isaa jaalatu, hangam takka diin kana risaalaa geessu akka itti jaalatu laali bikka tana keessatti. Maal jee deebiseef? Maal jee deebiseef? "Wallaahi, duudda isaanii kana keessaa nam tokko Rabbiin ashaadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasuulullah nama je'u takka keessaa naa dhufuudhaan hawwa gaabbaa," joote jechuudha. Eenyu jee? Ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Rakkoo tana eenyurraa barra? Akkamitti hawaasaa hojii yoo rakkoon dhufte akkamitti dabartaa isarraa barra? Rakkoon akkanaa tun nama gariirrallee geessu, namni immoo akkaan obsa keessatti namni misaala godhatu, qudwaa godhatu, nama akka ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam hin jiru jechuudha. Nama garta dhufanii bikka inni jirutti waan inni hin barbaanne kaja'uun kammoo ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam sahaabaa fi isaan jidduu eegu, yeroo munaafiqtoonni jecha hamaa ja'aniin, "Dhiisaa, yoon munaafiqa kanaan lolee ajjeese Muhammad sahaabaa isaa if jalatti ajjeesaa naan ja'anii, dhiisaa," haja'u ture. Nama lubbuun namaa ihtiraama bira qabdu, namni isa arrabsu arrabsuudhaaf ka'ee miidhu takkaa hawween beeku. Laakiin yeroo diinni isliminnaa tuqame namni hanga isaa aaru hin jiru, namni hanga fuulli isaa jijjiiramu takka illeen hin jiru jechuudha. Hanga waraana dhufu jiranii takka fakkeessee nama dinniinutti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ergamaan Rabbii nama akkanaa ture. Nama obsa qabu ture. Nama rakkoo keessallee dabree beeku tokko. Nama yeroo ijoollummaadhaa yatiimummaan guddate. Ma'anaa yatiimummaa isarraa barra. Isaa ijoollummaadhaa takkaa ummaa isaa arkee yookaan mi'aa ummaadhaa arkee ummaan barre. Jaalalti silaa namni abbummaaf ilmoo isaa agarsiisu sanis arkeen beeku ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Sanii waliin garuu haalli inni itti namaa wajjin jiraatu, haalli inni obsa namaa waliin qabu haala nama biraatiin adda ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Risaalaa guddoo tanatti fiduu dandaheef obsa inni akkana baraa dhufe, jijjiirama inni itti fiduu danda'e obsa inni baraa dhufe kanaatu ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam asiin gahe jechuudha. Qabxii shanaffaa ka waliin laallu qabxii kayfa nudaaficu, akkamitti deebisuu qabna waan jiru waliin laallu. Ergamaa Rabbi irraa alayhi salaatu wassalaam akkamin mee deebisuu qabna, deebisaa akkam deebisuu qabnaa waan jiru akka nam tokkotti. Dura namni ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam arrabsu tokko gosa meeqa qaban? Namni ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam arrabsee dubbiin tokko bikka sadi qoodaman. Kan duraa nama ergamaa Rabbii jibbuuf, hisdiif jibbarraa ka'ee ergamaa Rabbii arrabsu alayhi salaatu wassalaam. Kalammadaa warra isliminnaa tanaan fattaname, odoo isliminnaan tun diin haqaa taate maal sadarkaa kanarra hin geenye, odoo isliminnaan diin islaamaa akkana taate maaf akkana hin taane, ummata takallufaa jee kana qofan nu yaaduudhaan isliminnaa tuqu jechuudha. Kan sadaffaa wallaalaan woo namni jiru fudhatee kan namaan jiru jechuudha. Namni ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam tuqu gosoota sadeen kana bichaaf keessaa qaba. Qabxiin duraa warri ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam xisdiidhaaf jibbaadhaaf tuqu duris ni jira, ammaas ni jira, fuulduraaf illee dhufuuf ta'a jechuudha. Hin dhaabbatu tun, waan asit dhaabbatuu miti, waan ara dhaabbatuu miti, waan gadabii qabuu miti, waan limita yookaan daangaa qabuu miti jechuudha. Haganaa dhufuuf illee taa'u. Kan ammoo deebisaan isaa deeffamuu qabu. Deebisaa jajjabduu ta'uu qaba. Nama haasidummaaf jibbarraa ka'ee godhu. Yoo sharikaa qabaate, sharikaa jechuun yoo waa'ee bootaa nigdii qabaate nigdii isaa san irraa cufachuu, irraa bitachuu dhabu. Yoo waan takka kan oomishu taate waan san dhibbaa dhibbatti irraa dhiisuu, katabbiin tahuu, afaaniin tahuu, waan hin tahuu, waan deebisuu qabduuf hunda dubbii jajjabduu deebisuu danda'uuf jechuun nama akkasiisan. Nama kam? Nama haasidaa fi jibbaa fi waan irraa deebi'e. Li'annahaa sadarkaa fokkottuudha jechuudha. Nabiyyoota duriis tuquu turan, nabiyyi keenyaas tuquu turan, ammaas tuquu ta'an, fuulduraas tuquu ta'an jechuudha. Tanaaf deebisaa hun deebi'uun deebisaa jajjabduu ta'uudha jechuudha. Qabxiin lammaffaa nama isliminnaan mokkoramee sadarkaa kana yoo qabaatan, sadarkaa kana maaliif jiraatan, islaminaanaatu haqaa miti jee hatuqu immoo deebisaa nuti deebisuu qabnuuf nama akkasii yaaduuf nuti barannee agarsiisuudha. Yaa ummata keenya, yaa ummata islaam, nuti barannee agarsiisuudha. Daleeynee hojjennee sadarkaa guddarra gahuudha. Wal qabannee obbolummaa keenya agarsiisnee agarsiisuudha. Kun lolaa fi katabbii fi haasawaan hin deebi'uuf. Yaa ummata islaam, kun haasawaa fi deebisaa fi katabbii fi lolaan hin deebi'uuf. Kun baradho, barnoota fadhemaan taane baradho, barnootuma amantirraa si fageessu bichaan tahin, ka shariyaa faalleessu bichaan tahin. Haa akka silaa gama shirkin nama aansuun baana. Akkaadaamiitti fadheetii miti, akkaadaamiin barachuun dirqama. Tokko malee gizee odoo waajiba shari'aan tahin waajibni waaqee irratti waajiba nama gooti. Waajiba namarra gooti jechuudha. Li'annaa ta shari'aa waan likkitti hin beekneef hin jee. Akkaadaamiin shari'aan waajiba waajibaa isa waan sirriitti hin beekneefin akka immoo hawaasummatti akka lafatti hogguu laalle dirqama waajiba. Hojjadhu, maaf qabeenya irraa fagaanna? Maaf walitti dhufneen hojjanne? Maa waan agarsiifne? Maa waa uumuu hin dandeenye? Sammuu teenyaa dadhabduudha. Nutuu dadhabe, nutuu sadarkaa irra gahuu dadhabe, itti yaaduu dadhabne malee sammuus dhabneetii miti. Ifiif wal ajjeefne, sammuun biddeena nyaattu waa qabachuu hin dandeessu waliin jenne. Sammuu Rabbii sii kanne, sammuun biddeenaan duutu takka illee hin jirtu. Sammuun bargarii fi waan lafaa kaatus takka hin jirtu. Sammuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sii kanneen baradhuu garsiisi. Isliminnaa sadarkaa kana jirti jee haasoy. Deebisaa afaanii deebisuun kijiba. Ogguun kijiba isiniin jau deebisaa haqaa akka hin taane barbaade. Keessa keessan ammoo hadooduufiin lafaa ho'uufiin iimaana keetii fi waan takka ni garsiisa. Ammoo deebisaa kijibaa jaamte lafaa ka'aniituma akkasii akkana jechuun maan baranne, maan hojjanne, maa waan garsiifne, maa waan daleyne, maa waan uumne, maa dadhabne, maa qaraata irratti waliin kaafne, maaf ijoolleen dur yeroo ammaa tokkoffaa fi lammaffaa baatu fi ijoolleen dur tokkoffaa fi lammaffaa baatu wal dhabdi. Ta dursan qaaxiraatti bultee itti yaaddoytee axannaatee waa fiddi. Ta ammaatu laaftuma kaatee waa dubbistee li'annaa keessaa gad dadhabaa waan jiru jecha tokkoffaa ba'uu danda'a jechuudha. Haa laallu, mana keessatti hangam takkaa xannaanii dabtara isaan qabatanii ta'an qofa laalin, irra dhaabbadhuu laali, maal godhu jiraa mucaan kiyya. Yaa TikTok, ijoollee teessan ka shamarranii ka dubraa, wanni inni barsiisu jiru TikTok jaanii, wanni inni barsiisu jiru namni kun taa'aa fi lulluluu barsiisu jira. Ijoollee xiqqishoo, wallaahi wabillaahi, ijoollee xiqqishoo umriin isii ama 5 gadiin harka kaa akkas godhattu jechuudha. Maalirraahi? Maali jiran har'a? Intarneetni guutummaa namaa hunda ni jira. Ilmoon tee teessee TikTokii fi jireenyi hunduma waluma dabarsaa ol tasaa 24. Meeqa odoo ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam arrafamu jiru wallee xiqqoo achirra gadhiiseef gadhiisee laakii fi waan ni bichaa barbaadu. Yaa ummata islaam, maal taane? Maa daganne ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Akkamitti irraan deebisne? Akkamittiin baranne? Akkamittiin hojjanne? Maali dogongorri? Maali eessaanu seene? Maaliif wal hin taane? Maaliif wal hin jaalanne? Maaliif obboleessa kiyya jennee wal hin maxxanfanne? Maali rakkoon? Dogongora xiqqaa hin qabu, dogongora xiqqaa qabduufin si jibbaa, na jibbitaa. Maa na sirreeffanne? Maaliif si sirreeffanne? Maali rakkoon? Maali rakkoon bikka tana jirtu? Wallaahi wabillaahi, illaa lubbuu teenya malee hin taane. Rakkoon lubbuu teenya qabuu waan dadhabne qofaafi malee wal sirreessuu waan dadhabneefi miti. Ummanni keessaafu moggaa kanaa hedduu faxinummaas qaba, hedduu waa waas hojjechuu danda'a, laakiin ammoo wal qabaatee wal jaalatee wal kaasuu hin danda'u. Yoo ati sadarkaa guddarra geesse kajalaa kanaa si qabee si gabbuusuu barbaada. Maali inni achi sii goobal si ol kaasaa guyyaa takka inni saniis maal yaanne? Inni kun na kaasuuf ta'a ka achi jiruu saniis maaliif hin yaanne? Maaliif ol kaasuu qaba? Maali rakkoon? Maali yaa ummata islaam, maal taane? Eessaa nu seente ilaalchi akkanaa, jibbaan akkanaa, wal dhabbiin akkanaa? An oduun dhagee obbootii teenya keessatti kalaallu yoo taate gabbahanii koottaa nyaadhaa waliin joo turanii jaan. Yoon dogongoruu baadhe gabbahanii koottuu nyaadhu waliin jaan, koottuu na bira qubadhu waliin ja'uu turan. Yoo dhabde dhaqee si ziyaaree waa sii kanna, obboleessa kiyyaan rakkate jaa. Yoo diinillee hin beekne amala kanaa jiraachuu ture dur. Maali arra eessaa dhufte jibbaan kun? Eessaa dhufte wal ari'uun kun? Eessaa dhufte wal qabachuu dhabuun kun? Eessaahi? Odoo arra wal qabatte, odoo arra sunnaa Rabbii qabatte, sunnaa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam jabeessite, odoo jaalala ergamaa Rabbii qabaate, wallaahi ergamaan Rabbiin arrafamu nuutu ergamaa Rabbii arrabsa malee alayhi salaatu wassalaam. Ati anta sabab wa ana sabab. Atii sababa anaatu sababa. Odoo kabajaan jiraatte, odoo abbootii nama nurra guddaa kabajuu barre, odoo guddaan xiqqaaf rahmata godhuu bare, odoo wal jabeeffanne, odoo wal guunne, rakkoon tun hin dhuftu. Annaa galuu didde maaliif facaane? Maaliif gargar baane? Maali rakkoon? Quraanaan qaraa atis ni qaraata. Ibaadaan godhaa ibaada goota. Maali maaliif maali rakkoon? Maali dhibdeen? Rabbi dhiyaachuu jaalatta Rabbi dhiyaachuun jaaladha. Maali rakkoon? Maa wal jibbina yaa ummata islaam? Maali? Akkatti deebisnu waan kana taaneefi warri amantirraa fattaname jecha kana nuun jechuu eegale jechuudha. Qarayi, baradhu, dalagadhu, garsiisi. Ni jirraa. Warri wallaalaan ammoo ergamaa Rabbii tokko alayhi salaatu wassalaam warri wallaalaan ergamaa Rabbii tokko alayhi salaatu wassalaam deebisaa kana hunda hin barbaadu. Isaaf ibsutti haajama. Siif ergamaa Rabbii himutti fadha. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam nama rahmata qabu, nama akhlaaqa qabu, nama amala akkanaa qabu jettee himutti haajamaaf. Nama hundaahu miizaana isaa irratti deebisiif. Yaa ummata keenya wanni nuti dhabne ni beektanii. Wanni akka hawaasattii fi akka islaamatti illee dhabne irra guddatti miizaana namatti jibbinuu fi miizaana namatti jaalannu hin qabnu. Jarrabaa laalaa waan sana. Miizaana akkamirra nama jaalanna miizaana akkamirra nama jibbinaa hin qabnu. Qabxiin lammaffaa yoo lollee seeraan hin lollu. Maalirra dhaabbadheetiin loluu qaba maalirra dhaabbadheetiin loluu hin qabne isin beenu gargar hin baafannu. Maali yaa ummata islaam? Maali rakkinni keenya? Namni hogguu waa jiru maaf je'ee hedduu fardeessaa. Maaliifi jechuun tun dubbii jabduu waa hedduu namaas baafti. Abol akkas jee irra dura kana jee maaliif jette abolu? Maaf akkana jette? Sii gala dhumte waan laaftu dhumtuu bar kanaaf jette aboo akkana dogongorte akkana. Yoon qeeballe booda akkana jee jeen. Yoo sirraan qeebalin waan sana. Immoo lolteet jetteeni lola sana yogguu si deebisa akkana jeen jeen afaan mi'aawan jettee yoo sin sirraan qeeballe qofa. Waadix? Seeraa fi miizaanatti nama jaalannus gargar hin baafanne obboleen keenya. Mee tadhumaa waan gadi achirratti hin gabaabsirraa fixa inshaallah qabxiin babal'oo waan jafteef. Mee ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam gurbaa yeroo tokko eega ergamaa Rabbii tuqe wanni inni tuqe maal ture? Hijaaba tuqe. Kasiimi hijaaba keessaa lammaffaa heddummina maaliif dhiirri namni muslimaa maaliif dhalaa afur fuudhaa waan jedhu. Mee waliin haa laalu. Ta'addudu zawjaatina duraa jalqabta hijaabaattiin dhufaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kitaaba keenya keessatti yeroo Qur'aana nu suuraan isaa keessatti yogguu fuutan lama yookaan sadi yookaan afur yoo hin dandeenye immoo takkuma qofa fuudhaadhaa jedhe. Lamaa fi sadii fi afur maa irratti hidhe? Maa irratti hidhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Dandeettii irratti hidhe jechuudha. Yoo mana kireessuu dandeesseef tanaaf mana kireessuu danda'u. Yoo mana ijaarteef tanaaf mana ijaaruu danda'u. Yoo masriifa 200 kanniteef tanaaf 200 kannuu danda'u. Dandeettii irratti hidhe. Dandeettiin lammadaa dandeettii quwwaa jabeenyaati. Ta hirriibaa jechuudha. Dandeettii lameen tana yoo hin qabaanne takkumarra dhaabbadhu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Quraana hubanneemi. Kitaaba Yahudaa fi Nasaaraa fi Yahudaa Hindiidhaa haa laallu. Kitaaba dur keessatti Lakkoofsan qabu, hanga feete fuudhuu ni dandeessaa jira kitaaba isaanii keessa. Kitaaba Yahudaa ka Rabbiin buusee egaa Tawraatiif kanaa miti. Kana keessa immoo ni jira nabiyyoota fuudha ittiin dhufuu ta'a. Ammoo akka silaa isaan jaanittaniin baan haasoo jira. Kitaaba isaanii keessatti hanga dandeesse fuudhuu jiraa jaan. Kitaaba yeroo keessa haaroomee dhufe keessa immoo wanni silaa gurguddoon kaniisaa maal jaan, takkuma qofa fuudhaadhaa jaan boodarra isaan. Kitaabni egaa beekamaadha akka itti jijjiiramu. Li'annaa keenya takka waan ta'eef. Booda keessa takka bichaa fuudhaa jaanii isaan waan san baasanii dubbatan jechuudha. Laakiin kitaaba isaanii keessa maaltu jira? Hanga feete fuudhuu ni dandeessa jechuu jira. Gurbaan kun diinarraa qulqulluudha, diina nama takkarraa. Ni jira kitaaba isaa, deebi'aa ilaalu waan san. Maaliif ta'e ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam qofti mul'atti? Nabiyyoota hundinuu waan kun yeroo guddaa nabiyyoota irraa argamee jira. Nabii Illaahi Suleymaan alayhi salaam nama hangam takka qaba? Warra hangam qaba? 700. Nabii Illaahi Ibraahim alayhi salaam warra sadi qabaachuu ture. Hedduudha. Maa kana Nabi Muhammad qoftiin mul'atte alayhi salaatu wassalaam? Maaf? Ergamaa Rabbi irraa haa dubbadhu amma. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaafa Makka keessa jiru isaa umriin isaa ama 25, Khadiijaa radiyallahu anhaa isii amata 40 ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam qaalimatte. Ergamaa Rabbiitii miti ka qaalime. Eenyu qaalime? Khadiijaa qaalime. Namni yeroo kan power silaa fadhiidhaa qaba. Yeroo umriin isaa maali? Amata 25, ama 30 gadii kanatti humna silaa power fadhiidhaa qaba jechuudha. Bikka namni xiqqaa humnallee bikka sani. Fadhii akkana wal kajannuu san jechuudha. Laakiin saasan keessatti eenyu fuudhe ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Khadiijaa umriin isii amata 40ti. Hanga isiin aakiramtuu ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam takka illee hin fuune. Hanga isiin aakiramtutti. Waadax? Silaa sa'aa san keessatti namni eenyu barbaada? Ta isaa hojjiiriyaa, ta isaa gadi, namanuma hin jennu, amma shabaabni wal beeynaami. Kaan khayriyaa fadha, kaan ka isaa gadii fadha. Kanarra tanarra guddootiin fadha numa jaarsan immoo harka xiqqaa. Laakiin sa'aa san keessatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam takka illee hin fuune. Haya, eegasii warra 11 qaba ergamaan Rabbii, lama irraa akiramanii sagaletti hedduu hedduu dubbatama. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam takka illee hin fuune bikraa illaa Aishaa malee. Ta dubraa Aishaa malee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hin fuune. Hundi kaan jaarsirraa du'ee diina siiti jecha ka fuudhee jira. Tammoo gama Yahudarraa fuudhe ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, warri isaa dhumnaan isin amannaa ergamaan Rabbi irraa fuudhe jechuudha. Isinis ergamaan Rabbi heerumte alayhi salaam. Cufti waan ni qabdi. Akkatti silaa ergamaan Rabbi itti fuudhe qabe alayhi salaatu wassalaam. Isatti haa deebi'u. Su'aala hedduu koo biyyoottan dabre keessatti haa dubbadhu irraa. Nam tokko gaafii dhiyeesseef nama Islaamaatiif. Umriin isaa mataa 40. Yeroo kana maal jeen? Ati eega amanni kee meeqannaan ama 30 wayiin jiraa jeen. Ama 30 wayii kana keessa dhalaa meeqaa wajji wal qunnamtii agartee jirtaa jee gubbaan Islaamatti Islaamaan qabna kun ka Islaamaa kana gaafate. An takkumaan fuudhe, takkichuma san gubbaan jiraa jeen. Gurbaan mataa qabateeti akkamitti takkichi sana qofa dandeessee jeen. An amata 40 guutuu kaniin sanuu waan gariifirraa dhiisaa deemu nama 12 olii wajjin wal arkee jeen. Mee obboleeyyan keenya, ittiin dhufa ihsaayyaata yookaan ammoo research guddina silaa akka alama hoddumina dhalaadhaa ittiin dhufuu ta'a. Bikana mee gallaali. Mee ati obboleettii tee kanama karaa deemu hunda harkatti haqatu barbaaddamoo? Moo nama kabajaa tokko ka waa qabu kalachuu waliin bulchuu danda'u yoo ka lammadaa fuudhe irra jaalatta? Dhugaa walitti haa himnu. Odoo muslimallee ta'uu baannee nama san namuu irra jaalata. Kun ammoo itti taphatee osoo maallaqan kanniniif, osoo damoozan kanniniif, odoo bikka isiin ciisu kanniniif, ilmoo isiin dhaltu osoo itti yaaddeen biraa deema. Duba hoo yoo dandeesse fuudhii masruufa kannii fi walqixa jiraachisa jechuun badiidha. Rakkoo qabdii tun. Akkamiin yaada san namni kun? Badii miti san. Akka researchii dalagamtetti halaallu yoo taate, Ameerikaa keessa jiraatan hoddumina dhalaa yeroo laalan, dhiiraa fi dhalaa hogguu wal madaalchisan, dhalaan 4.8 miliyoona ijaarsachi amma dura dalagamte, yeroo dheeraadha dalagamte. Ta'ammaan beeku garuu 4,800,000 ijaan. 4,800,000 dhalaa yogguu dhiira caalte, 4,800,000 dhalaa dhiira hamtuu isii haana fuudhuu deema booda. Haya, obboleettiin ta'e yoo 4,800,000 keessa jiraatte, dhiirri alaatti taphatuu irra wayyamoo jaarsa mana qabu kabajaa masruufa kannuuf yoo fuudhee irra wayyaa? Alaallu silaa risaalaa kana malaaxii sannaa dhageettis na jaa ture silaa. Waan Ingilizi qofa keessatti 1,200,000, akkasumatti Jarman keessa 1,600,000, Raashaa keessatti 1,600,000 dhalaan caalte jechuudha. Haya, akka aalamatti yoo laalle hangam takka dhalaan dhiira caalti rabbumaa beeka subhaanahu wa ta'ala. Haya, warra xibbii waa'ee ijoollummaadhaa, dooktara ijoollee yoo gaafatte, yeroo ijoolleen dhalattu cufti ni dhalataa yoo gaafatte, akkamii jettee yoo gaafatte, wanni inni sii deebisu, dooktara waa'ee ijoollummaadhaa, ijoollee waa'ee ijoollee dalagu jechuudha. Ijoolleen dhalaa fi dhiirinuu hayaata keessa numa dhalatanii jechuudha. Ni dhalatan, akkanuma dhalatan. Garuu dafee namni dhukkubaan saaxilamee du'u dhiira jaan. Namni dhukkubaan saaxilamu. Li'annaa hormooniin dhalaadhaa dhukkuba silaa irra jiru difaa'a yookaan firraa deebisuu ni attack godhuu dandeessi, firraa deebisuu ni dandeessi. Ka dhiiraa immoo deebisuu hin danda'u hanga takka shama.